ijoollee tuulamaa ijoollee finfinnee ijoollee shawaatu dhumaa jira yeroo ammaa ijoolleen arsii kaatee innaa loltu ko hacaaludha jettee handuute ko hacaaluun mucaa arsiitti dhalateeti hacaaluun hararitti dhalateeti shashamanitti dhalateeti ilmaan oromoo dhugaa waan ta'aniif isaan oromoo haqaaf waan dhaabatan isaan nyaatu fa'an bulguun afaan itti baasu ani obbolaan koo wajjin musliima sin ta'a kiristaanas nan ta'a waaqeffattus nan ta'a arsiis nan ta'a baales nan ta'a hunda keessan ta'een jiraadhaan ani shawaan oromoo cabsuuf kaati taanaan arsii ta'een shawaa waraana kana beeka warri sobdanii amantaa fakkeessitanii kirrii keenyaaf ajjeefamne hennaa asii finfinneerraa ari'amtee qalamtee akaakayyuun kee taaddeefaa burrunnaa fannisan hinnaa qalamtee si eessa baaketti baqatte maaf Gojaamitti hin baqatin maa Gondaritti hin baqatin Kiristinnaa ta'e maaf achitti hin baqatin warra saree warra gantu har lubbuu keessa baraara har'a ganuu barbaadde oromoo hunda miti moon akkasii isin beekna isin irraa gashina galtan akka goomandaacii wajjin warra keessanitti galtu malee isin ilmaan arsiitti taphachuu hin dandeessan ilmaan oromootti taphachuu hin dandeessan dhumna arsii wajjin dhumna nutillee anillee arsii wajjin nan du'a anillee arsii anillee musliima kana beeke oromummaa kootti dhufnaan amantaa matan na fayyisu qinnoon qaanoftanii xinnooshi warra jenereeshii ammaa kana dogoggorsuudhaaf asin laaltan hin ta'u yeroo keessan gubaa jirtu nama lama tokko dogoggorsuu dandeessu warra garuu oromummaa keenyaan guddanne warra eenyummaa keenyaan guddanne ilaa taakku tokko asii as nachuchooftani ani obboleessi koo arsiitti dhalachuu danda'a ani shawaatti dhalachuu danda'a ijoollee asitti dhaltu oromummaa ishee beektee mintan ishiin kaate arsiidha jettee wallagga jettee shawaa jettee gargar nu baasa warra goomandaacii hojjetan isin harka jalaatti galtanii gowummaa isinitti illee kolfu kana beekaa maalifiin warra Tigraay akkas hin taane mee maaliif warra Amaaraa akkas hin taane mee natti maame ani isin akkanatti afaan bantanii isaan isin warra shawaati isin jedhanii na jala kaattanii maalifiin warra kanaan akkas jedhuuf jala kaattisuu dadhaban mee natti maame dhugumame mee dhuguma arsii kamtu sin miidhe mee natti maa arsii kamtu mee garbummaa sin jala sin gate beeta kristaan jira arsii keessa lafa oromoon saabe kristaan awal muslimaa dhadhuu dubbachuudhaaf oote lafa shawaa akka jirti isaan amantaa keessan afaan keessan hin dubbattaan han jedhee kokkee nu qabee nurra deemaa jiru har'a eenyudha natti maame kokkee keenya nu qabee finfinnee keessa afaan keessan hin dubbattanii afaan oromoo mana barumsaatti dhaabachuu qaban jedhee eenyudha natti maame ati fayyisaa keenya fayyisaa ilma oromoo akka fayyisaa si beekna akka fayyisaatti akka fayyisaa haase warra sirraa ammoo afaan battanne fayyisaan goota keenya maali warra especially warra waggaa lamaan irraa oromoo aktivistii taatan nu argaa dhiira barbaachisa irratti baatanii nutti fakkaata dhiifa mana godhan dubartii biraa arrabsuullee hin barbaadu garuu olin gadiin intin hin jedhina dhiiruma argattu suuta keessa fuura keessan postu godha waa'ee fayyisaa waa'ee bilhaasuudhaaf sammuun keessan sin eeyyamu achiin geenyesin barumsa dubbisuu waa baay'ee nama barbaachisa beekta anis hin caala beekachuudhaaf otoo hin ta'in wallaattu tasin warri dhiiraa immoo dubartiidhaa jettanii waan hin deeggara ta'u laayigootan of dhiisaa yaada sammuu keessan isinillee sawa farrisaa ati akka farrisaa nu siniin hin jennu nuti fayyisaa keenya maati farrisaa keenya akka farratu hin taane fayyisaa ani dhugaa ani gaa akka tan gammade gaafata akkas goote sitti meeralle beektamu keessa oromoo hunda takkas ana takka carratees taase warris taase an beekta hunda keenyatti si gammade mana sottaatti akkamitti si sagadame akka leenca takka leencummaa kee kabajne akka si hirmaanne si fuune beekta ati gootummaan si malayyu ati ko biya presidenti ta'uudhaaf ko barumsa barbaachisu atu presidenti oromiyaa ta'uu dandeessa presidenti prime minister biyya Itoophiyaa ta'uu dandeessa maal baasaa kuni diqaalaan si ajaji maal baasaa diqaalaadhaa sagaddaati isa dhammoo anati obboleessa koo jette obboleessa kee miti obboleessi kee si gannaan obboleessa kee miti an obboleetti kee tee si gannaan obboleetti kee miti isa dhahan TPL wajjin dalagee maan oromoo lafarraa ficcisiise waggaa 27 Johar miti Baqqala Garbaa hidhamaa ture TPLF Johar ari'amee scholarship dhaan haa ba'u malee asiisaan raaseen isaan buuse Joharidha har'ee gabu ani booda moodaqan argite leenca du'e lafatti hawwaraanu sodaattuudha malee akka du'e beektee irraa dhiiftee wajjin as waan sirreessida
kana saree qaallee irra hiinee irra gudeedne abbaa jedhe saree afaan bofa afaan dhibba hansammuun qabne nama oromoo arrabse nama islaama arrabse jala bobaa jala kaatee har'asiin mi'aatumti mee dhuguma nama Daani'el Kibrati deemutu dhuguma oromoodhaa dhaabbataa fayyisaa mee dhuguma natti hime warra asii jireenya dadhabee biyya deemeetu nama barateetu hin jiru mee bakka isaan hojii argatan bakka isaan gorsan bakka isaan maalii ta'an gorsaan ta'e oromoon dhabame hamma isaanii baratan asii shaanxa isaanii baatanii biyyatti galanii damoo oromoo saaman haadha oromoo ilmoo oromoo lafa oromoo saaman mee natti hime mi'aatumti dhuguma jarri kun uko akka keewu haadha manaasaa abbaa manaasaanii hookiin immoo ijoollee isaanii riskii godhanii miti naa oromoo rakkina keessa jiru harka isaanii ol qaban har'aadhaan isaan galan eegaati riskii sun fudhattee booda lubbuu haadha kee abbaa gabbaa kee qabsee riskii sun fudhattee riskii sun isaan garuu asii sirbuu suran hubbus riskii ati fudhatte sun rabbiin taanee warri kee hafanii har'a isaan warra isaanii askaanii biyyatti galan warra haadha isaanii duutee warra du'aa dhaqee awwaaluu sodaateedha sittan himaa beektoota ifayyisaa simmadaalani obboleessa koo simmadaalani hanaa caaluu nyaate siif hin ciisu kana beek biyyi Johaar hiite Johaaraan hin malle siif hin malu guyyaa eeggata siif malee guyyaa eeggata isallee ajjeesaniitillee du'a sitti dhufa du'a saree duutaatillee booda akka gaabbiin hin dhufne har'a of sirreessi ilaa namni hin baranne waa tokkoof waan masa fuuldura jiru ilaala beektaa duuban jirutti mul'atu namni intelijentii sammuu qabu garuu duuba sun maaltu jiraa jedha gaara suntu duuba maaltu jira bishaantu jira moo mana jira moo nama jira dheeyyaadha duuba biyyi maaltu jira duuba inni hojjechaa jiru oromiyaa jigsaa jiru maaltu jira dheeyyaadha hanarra sitti mumiti inni maaltu sitti ammaan gochaa jiru argaa jirta ilmaan oromoo qalaa jira gudeeraa jira ajjeesisaa jira nama afaan amaariffaan oromoon haasofnedha hanamma yeroo oromiyaa keessa deemaa jiru maaf kana ta'amee natti dhuguma shawaadhaa gaddeetii inni ilmaan shawaa ta'eeti dhuguma unufoorra arsii diina keenya gaafa diinni nu fannifte finfinneedhaan oriite warri keenya isatti baqatan nuti warra biddiran deebifnedha nuti warra galatan qabnedha nuti warra keenya du'arra hambise fannurra hambise warra nuti illee ilaa goobandaa ceelle isaan ajjeesu oromummaa warra mana keessan dhuftanii nu fudhate nuti isaan waraannaarra isaan himannaarra dhuguma karaa waaqaas karaa namaas kun nawriidha nuti nawranyaa miti safuu hin jedhu bakka kanatti gargaaramaa uffannaa keenya miti nyaata keenya miti safuu kanarratti gargaaramaa harka nuulaatiin ciniinnu harka du'an nurraa dhoowwan ciniinnu miti obbolee